Baankiin Chaayinaa ijaarsa buufataa xiyyaara bushooftuuf doolaara miliyoona 500 akka dhiyeessitu ibsite. Itoophiyaan Faransaay fi Kuwaatar waliin tumsa damee waraanaa waliin qabdu cimsuuf marii gaggeessite. Itoophiyaan biyya gaarii jechuu qofa osoo hin taane biyya seenaa fi qabeenya qabdu ta'us beeksisuudha jedhan Dr. Abiy Ahmad. Dhaabbanni Itoophiyaa Ovid Holding carraa investimentii Kaameruun waliin eegaluufi. Biyyi daangaa bahara dheeraa qabdu Soomaaliyaan hongee hamaan dhaawamtee gara Itoophiyaa dhiyeessaa jirti. Sirni kafaltii haareenii doolaaraan dorgomaa jiru hojii kafaltii haaraa eegale kanneen jahan matootii oduu teenya arraati Rastam Muhammad isin wajjin turaa amma oduu bal'inaan. Baankiin Chaayinaa ijaarsa buufata xiyyaara bushooftuutiif doolaara miliyoona 500 akka dhiyeessitu ibsite. Ijaarsa buufata xiyyaara idila addunyaa bushooftutti ijaaramuuf kan oolu doolaara miliyoona 500 akka dhiyeessu baankiin Chaayinaa tokko ibsu sararri daandii xiyyaara Itoophiyaa ibse. Obbo Masfin Xaasoo hojii gaggeessaan sarara daandii xiyyaara Itoophiyaa walgahii investimentii Afrikaa Morookoo Raabaatitti gaggeeffamaa jiru irratti ifoomse. Obbo Masfin baankiin maallaqa kana akka dhiyeessu ibse kam akka ta'e kan hin ibsin yoo tahan haalli kun garuu hojii ijaarsa buufata xiyyaaraa kanaaf baay'ee murteessaadha jedhan. Buufanni xiyyaara idila addunyaa bushooftuu ganda abbuu seeraatti ijaaramuu baasii doolaara Ameerikaa biliyoona 12.5 kan gaafatu yoo ta'u kunis bittaa lafaa fi beenyaa namoota naannoo kanaa buqqaaniin kan walitti hammatudha jedhamee jira. Ijaarsa hojii kanaaf kan oolu doolaara biliyoona 8 abbootii qabeenyaa dhuunfaan kan dhiyaatu ta'uunis ibsame. Hojii gaggeessaan sarara daandii xiyyaara Itoophiyaa ijaarsa piroojaktii kanaaf kan oolu maallaqa gahaa walitti qabuuf dhaabbilee maallaqaa hedduu waliin marii taasisaa akka jiranis ibse. Hojii gaggeessichi akka himanitti dhaabbilee maallaqaa baha jiddu galeessaa Chaayinaa, Hindii, Awurooppaa fi Ameerikaa kaabaa jiran waliin mari'achaa jirra deebii nuti isaan biraa argachaa jirrus deebii gaariidha jechuudhaan ifoomse. Kanaan duras marii walfakkaataan Faransaay Paarisitti kan gaggeeffamee ture yoo ta'u, tuutni hojii raawwachiiftoota sarara daandii xiyyaara Itoophiyaa abbootii qabeenyaa Awurooppaa akka hojiif maallaqa dhiyeessan gaafatanii turan. Obbo Masfin bu'aa qabeessummaa dhaabbatichaa abbootii qabeenya maallaqa dhiyeessuu danda'aniif ibse. Hanqinni sharafa maallaqaa nu hin mudatu kan jedhu Obbo Masfin galii keenya 90% ol maallaqa sharafa alaan arganna kanaaf haalli jijjiirraa sharafa maallaqaa kan nu miidhuu miti jechuun itti dabaluudhaan ibsan. Kana malees dhaabbatichi wayita rakkoon addunyaa mudate haala itti keessa dabrellee Obbo Masfin ibse. Rakkoo haala naannoo jiru yeroo weerara dhibee kooroonaas dhaabbatichi bu'aa qabeessummaa isaa itti fufee jira jechuun ijaarsa piroojaktii bushooftuu kana gaggeessuus akka danda'u ibsanii jiran. Itoophiyaan Faransaay fi Kuwaatar waliin tumsa damee waraanaa waliin qabdu cimsuuf marii gaggeessite. Ministeerri raayyaa ittisaa Injiinar Aayishaa Muhammad Kuwaatar magaalaa Doohaatti daawwannaa hojii taasisuun hariiroo biyyoota lamaanii karaa waraanaan kan dabalatu marii taasisan. Injiinar Aayishaa Muhammad turtii isaaniitiin ministeera muummee itti aanaa fi ministeera raayyaa ittisa Kuwaatar Sheekh Saa'ud bin Abdurrahman bin Hassan Altaanii waliin mari'achuu isii ibsite. Marii kanaan keessumaa tumsa damee waraanaa guddisuu fi cimsuuf haala danda'amu irratti dameewwan investimentii fi ijaarsa dandeettii irrattis tumsa isaanii cimsuuf biyyoonni lamaan fedhii qabaachuun himan. Dabalataanis jilli ajajaa waraana lafoo biyya Faransaay Jeneraal Piyeer Shiiliin durfamuu Itoophiyaatti dhimmoota waraanaa irratti marii taasisuunis ibsame. Yeroo ammaa jila isaa waliin daawwannaa hojiitiif Itoophiyaa kan jiran Jeneraal Piyeer Faransaay tumsa damee waraanaa Itoophiyaa waliin qabdu cimsitee itti fufti jechuudhaan dubbate. Marichi tumsa loltummaa biyyoota lamaanii cimsuuf kan kaayyeeffate ta'uun himame. Dabalataanis Jeneraal Piyeer Shiilii yeroo ammaa kana hojii Itoophiyaan nageenya naannichaa mirkaneessuuf hojjechaa jirtu dinqisiifachuudhaan yeroo itti aanutti dhimmoota barbaachisoo ta'an irratti waliin kan hojjetan ta'uu hime. Itti dabaluunis ergama nageenyaa kabachiisuu keessatti hirmaannaan raayyaa ittisa Itoophiyaa barbaachisaa ta'uu eeruun kanaanis biyyattiin cimtee akka itti fuftu dhaaman. Xumura irratti Faransaay fayyadamummaa waloof deeggarsa meeshaalee waraanaa leenjii humna namaa fi tumsa loltummaa walitti fufinsa qabu Itoophiyaaf taasisuuf qophii ta'uu mirkaneesse. Hoogganaan qajeelcha olaanaa barnootaa fi leenjii raayyaa ittisaa Jeneraal Yimar Mokonnan gama isaaniitiin teeknoolojii loltummaa ammayyaan deeggaramuun dirqama bahachuuf Faransaay waliin hojjechuun akka qabanis dubbatan.
Itoophiyaan biyya gaarii jechuu qofa osoo hin taane biyya seenaa fi qabeenya qabdu ta'us beeksisuudha jedhan Dr. Abiyyi Ahmad. Itoophiyaan biyya gaarii fi mijjattuudha jechuu qofa osoo hin taane biyya seenaa fi qabeenya hedduu qabdu ta'uu beeksisuun barbaachisaadha jedhan Ministeerri Muummee Fidirii Dr. Abiyyi Ahmad. Ministeerri Muummee Fidirii Dr. Abiyyi Ahmad walgahii koree qindeessituu biyyaalessaa COP32 irratti argamuun kallattii hojii kaa'e. Itoophiyaan biyya gaariidha jechuu qofa osoo hin taane biyya seenaa fi qabeenya hedduu qabdu ta'uu beeksisuun barbaachisaa ta'uu hubachiisan. Itoophiyaan dhimmoota bu'uuraan ga'umsa amansiisaa qabaachuu haalaan beeksisuun murteessaa ta'uus himan. Kana malees qaamni sababa waltajjii kanaan gara Itoophiyaa dhufe biyyattii hubatee yeroo biraas deebi'ee daawwachuuf akka karoorfatu hojjechuu qabnaa jedhan. Imala waggoota 3 fi walakkaa dabran keessatti ijaarsa biyyaa fi maqaa gaarii biyyaa ijaaruu akkasumas waltajjiin walitti nu qaban akka milkaa'an xiyyeeffannoo addaan hojjetamaa turuu ibsan. Yaa'iin qabeenya qilleensa mootummoota gamtoomanii 32ffaa Itoophiyaan qopheessuuf jirtu yaa'iiwwan idila addunyaa Itoophiyaan sadarkaa garaagaraan hanga ammaatti keessummeessaa turteen adda ta'uus ibse. Yaa'ii ijaarsa maqaa biyyaa guddina diinagdee hariiroo dippiloomaasii fi siyaasaaf faayidaa olaanaa qabu kana sirnaan keessummeessuuf qophii isaa madaalu taasisuun barbaachisaa tahuu Dr. Abiyyi Ahmad har'a walga'icha irratti kallattii kaa'an. Yaa'iin qabeenya qilleensa mootummoota gamtoomanii 32ffaan bara faranjoota 2027tti qopheessummaa Itoophiyaan Finfinneetti ni gaggeeffama. Dhaabbanni Itoophiyaa Ovid Holdings carraa investimentii Kaameroon waliin eegaluufi. Dhaabbanni Itoophiyaa adda duree bara 2013 kaapitaala doolaara biliyoona 15 hundeeffamee Ovid Holdings investimentii ta'uu danda'uuf Kaameroon waliin hojjechuuf deema. Dhaabbatichi sadaasa 23 hanga 28 bara 2025tti biyyattii daawwachuun carraawwan dameelee ijoo kanneen akka ijaarsaa, albuuda, bu'uuraalee misoomaa, daldala qonnaa fi qabeenya hin sochoonee qorachuuf ni hojjeta. Akka qaama daawwannaa kanatti walgahiin daldala guddaa sadaasa 27 gaggeeffamuuf kan beellamame yoo ta'u, bakka bu'oonni Ovid Holdings qondaaltota mootummaa Kaameruunii fi dhaabbilee biyya keessaa waliin ni hojjetu. Mariin kun walta'iinsa uumuu fi abdii investimentii adda baasuu irratti kan xiyyeeffatu taha. Tarkaanfiin kun qaama adeemsa guddaa dhaabbileen Afrikaa ardii kana keessatti investimentii taasisaa jiraniin hoggaa tahu gabaa babal'achaa jiruu fi naannoo daldala walabaa ardii Afrikaa kan kaa'edha. Ovid Holdings qabeenya maallaqaa fi ogummaa isaa fayyadamuun piroojektota misooma Kaameruun keessatti hojjetaman keessatti gumaacha godhuun tumsa diinagdee naannoo daran cimsuuf kaayyeeffatee jira. Biyyi daangaa bahara dheeraa qabdu Soomaaliyaan hongee hamaan dhaawamtee gara Itoophiyaa dheessaa jirti. Hongeen kun saffisaan itti deemaa kan jiru yoo ta'u, hanquu rooba mudateen naannoo bal'aa biyyattiin qabdu yeroo ammaa gogiinsaaf saaxilamtee jirti. Namoonni miliyoonaan lakkaa'aman beelaa fi buqqa'insaaf saaxilamuu isaanii ogeeyyiin namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii akeekkachiisan. Adoolessa 10 mootummaan federaalaa Soomaaliyaa labsii hatattamaa hongee kanaa sirnaan labsuudhaan haalli naannolee kaaba giddugaleessaa fi kibba Soomaaliyaa keessatti hammaataa dhufuu isaatiin gargaarsa idila addunyaa hatattamaa akka barbaadan iyyachuu isaa waajjirri qindoomina gargaarsa UN fi OCHA'n ibsan. Puutlaand naannolee haala hamaadhaan miidhaman keessaa tokko yoo taatu, aanga'oonni akka tilmaamanitti namoonni gara miliyoona tokkotti dhiyaatan deeggarsa kan barbaadanii fi namoonni 130 tahan hatattamaan lubbuu balaa kanaaf saaxilaman tahuu ibsan. Ergamni madaallii dhaabbata mootummoota gamtoomanii jalqaba baatii kanaa qorannoo naannolee baarii fi nugaalitti gaggeesseen hawaasa hanqina bishaanii fi nyaata cimaa wajjin wallaansoo qaban kan arge yoo ta'u, jiraattota kana ji'oota dhufan keessa balaan hongee hamaan mudachuu akka danda'u akeekkachiisanii turan. Waggaa dabrerraa eegalee rooba kan hin harkatin ta'uu fi hongee kanaan dura mudachaa ture keessaa kun isa hamaa ta'uu bulchaan godina barii ganda shahadaa Abdiqanii Usmaan Umar dubbatanii jiru. Dubbii isaa itti fufuudhaan maatii buqqaatota ji'oota 3 dura as kan dhufan yoo ta'u, kanneen biroos dhufaa jiru jechuun dhiironni dheedaa fi bishaan barbaacha gara Itoophiyaa dhiyoo jirtutti waan ce'aniif kanneen haaraan dhufan irra caalaan isaanii dubartootaa fi daa'immaniidha ja'an. Jiraattonni akka jaanitti gargaarsi nyaataa duraan godhamuu ni hir'ate akkasumas meeshaalee yaalaa harkachaa turan dhabuu, roobni dhabamuu, haroon bishaanii goguu fi rakkooleen hongeen wal qabatan itti cimuun gandoonni qubsuma godaananii gara biyya ollaatti deemaa jiran. Magaalaa Dhahan keessatti jiruun nama bishaan konkolaataa dhufu isa qaalitti bitamuun rakkachaa jiraatu. Gargaarsi maallaqaa duraan dhaabbata namoomaa Soomaaliyaa jiru irraa godhamaa ture dhibbantaa 23.7 ture amma hir'isee jira.
Gargaarsa nyaataa duraan namoota takka tuqaa takka godhamaa ture amma gara nama 350tti gad bu'ee jiraachuu himan. Puutlaandi qofa keessatti bakkeewwan nyaataa dabalataa 89 fi wirtuuleen fayyaa fi tasgabbii 198 hanqina dhiyeessii cimaan mudatee jiraachuun gabaafame. Qorannoo isaatiin dhaabbanni UN akka ibsetti gogiinsi kun haala namoomaa duraanuu hamaa ta'e jidduutti mul'achaa jira. Yoo xiqqaate namoonni miliyoona 4.4 hanga muddeetti hanqinni nyaataa cimaan akka isaan mudatu kan tilmaame yoo ta'u, daa'imman umriin isaanii waggaa 5 gadii ta'an miliyoona 1.85 ammoo hanga walakkeessa bara 2026tti hanqina nyaataa cimaa akka isaan mudatuuf jiru akeekee jira. Dhaabbanni nyaataa fi qonnaa mootummoota gamtoomanii akka dinniinetti haalli qilleensaa gogaa fi ho'aan biyyattii irra caalaa naannoo giddu galeessaa fi kaaba keessatti hongeen akka itti fufuu tilmaamee jira jechuun dhaabbanni UN Hiiraan Onlaayin Daawaan Afrikaa Ejensiin Pireesii Intarnaashinaal gabaasanii jiru. Sirni kaffaltii haareenii doolaaraan dorgomaa jiru hojii kaffaltii haaraa eegale. Gabaan diinagdee addunyaa jijjiirama guddaa keessa jira. Seenaa diinagdee gurguddaa bara 2025 Awurooppaatti ta'an keessaa tokko kan miidiyaaleen xiyyeeffannoo itti hin kennin gamtaan BRICS sirna kaffaltii haaraa jalqabuu isaati. Gamtaan BRICS sirna kaffaltii haaraa biyyoonni addunyaa 185 maallaqa Chaayinaa renminbiin daldala akka gaggeessan taasisuu milkaa'inaan eegaluu isaa beeksisee jira. Sirni kun biyyoota guddachaa jiran Afrikaa, Ameerikaa Kibbaa fi Eeshiyaa filannoo haaraa fi dhiibbaa siyaasaa fakkaatu jalaa miliqsuu akka danda'u gabaafame. Renminbiin Chaayinaa amma faayinaansii daldala addunyaa keessatti maallaqa bal'inaan itti fayyadama doolaara Ameerikaa booda sadarkaa lammaffaa irratti kan argamu yoo ta'u, waggoota 3 dabran keessatti qoodni isaa gara 7.6tti guddate. Waggoota 5 dabran keessatti baankonni Chaayinaa liqii renminbii biyyoota alaaf kenneen dachaa 4 guddisanii jiru. Fakkeenyaaf Indoneeziyaan yeroo jalqabaaf boondii yuwaan yeroo gurgurtaa investoroota dhimma kanaaf fedhii akka qaban kan ibsan yoo ta'u, kunis kan eegame caalaa dachaa 3 kan caaleedha. Biyyoonni guddachaa jiran hedduun liqa isaanii doolaara Ameerikaa irraa gara renminbii Chaayinaatti jijjiiraa akka jiran himamaa jira. Bloomberg akka tilmaametti bara 2050tti gareen biyyoota 7 GDP addunyaa keessaa 18 qofa kan qabatu yoo ta'u, biyyoonni BRICS ammoo 50 akka qabatan ibse. Kunis humni diinagdee addunyaa gara bahaa fi kibbaatti jijjiiramuu isaa akka ragaatti ilaalama. Chaayinaan biyyoota Afrikaa 53 waliin waliigaltee daldalaa taarifa zeeroo mallatteessitee fi waldaan biyyoota kibba bahaa Eeshiyaa Chaayinaa waliin waliigaltee daldalaa cimsuu isaatiin Chaayinaan kutaalee addunyaa irra caalaa michuu daldalaa fi faayinaansii ijoo godhachaa akka jirtu mirkaneessaa ja'amee jira. Eegaan kabajamtoota hordoftoota OVM oduu fi odeeffannoon arraaf jennee walitti qindeeffannee kan hanga ammaa ture sagantaa biroon hanga walitti deebinuu nagayaan nu tura.